Waraanni bilisummaa Oromoo waan godina kibbalitaa shaggarra naammayyaa keessatti haleellaa taasiseen dishqaada balatee meeshaalee waraanaa garagaraatii fi loltoota bilxiginnaa 25 booji'uu beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo waan tarkaanfii bifa haaraan giddu galeessa Oromiyaa keessatti fudhachuu itti fufeen diina du'aa fi madoon adabee meeshaa gurguddaa fi waraana bilxiginnaa booji'uun kan eegalan baattoon imaanaa goototaa waan kaleessa muddee 20 bara 2022 ganama irraa eegaluudhaan kibbalixaa shaggar aanaa ammayyaa ganda gaambeel keessatti waraana bilxiginnaa du'aa fi madoon adabee jira. Haleellaa jabaa ganama irraa qabee hanga galgalaatti gootichi waraana bilisummaa Oromoo waan waraana faashistii maqaa sakattaa'an ba'anii ganda gaambeel dhufan irratti fudhateen loltoonni diinaa 334 ajjeefamuun 157 kan madaa'e yoo ta'u loltoonni diinaa 25 harkaan boojjaamanii jiru. Lola kanaanis qawwee keemmee 145 dishqaa 2 snaayiparii 2 bireeni 4 rasaasa keemmee 1,426 rasaasa bireeni 2,355 rasaasa dishqaadhaa sanduuqa 8 boombii harkaa 50 hidhannoo mudhii hedduu fi galaa isaanii irraa booji'uudhaan magaalota xiqqoo 3 keessaa baasuudhaan gara magaalaa aanichaatti deebisee jira. Irreef gaachanni uummata Oromoo waboon meeshaalee waraanaatii fi loltoota hanga kana booji'e malee meeshaaleen akkasumas waraanni piippiidhaa ganda keessatti faca'anii hafan hawaasa naannootiin qabamanii gara waraana bilisummaa Oromoo waboo dhufaa jiraachuunis baramee jira. Hoggonaan waraana bilisummaa Oromoo waboo naannichaatis gumaa saba keenyaa baasaa imala keenya gara Finfinneetti goonu jabeessinee itti fufuudhaan murna bilxiginnaa dugugaa sanyii Oromoo irratti labsee hojjechaa jiru uummata keenya waliin taanee buqqisuudhaan Oromoo bilisoomtee fi Oromiyaa walboomtee ijaarutti lafee dhiigaa fi lubbuu keenya lilaan jechuudhaan adeemsi isaanii garamitti akka ta'ee fi tokkummaan uummanni Oromoo akka ka'u dhaamsa isaanii dabarfatanii jiran. Godina Shawaa kibbalixaa aanaa ammayyaa kaleessa lolli guddaan humnoota mootummaa fi waboo gidduutti gaggeeffamee oole kun lolli kun iddoo Alii Baaboo jedhamtutti kaleessa ganama sa'aatii 3 hanqa sa'aatii 8tti itti fufinsaan gaggeeffamaa turuu himan jiraattonni haaluma walfakkaatuun Wallaggaa lixaa aanaalee Jaarsoo fi Baaboo Gaambeelitti gidduu kana lolli jabaan humnoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo waboo jidduutti gaggeeffamaa jiraachuu jiraattonni fi maddeen waraanaa mirkaneessanii jiran. Mootummaan aanaalee to'annoo isaa jalaabaan deeffachuudhaaf humna waraanaa lakkoofsaan guddaa garasitti obbaasuu hordafee lolli guddaan gaggeeffamuu kan ibsan maddeen odeeffannoodha. Lola gaggeeffame kanaan kasaaraan waraanaa jabaan mudachuu mirkaneessanii jiran. Kutaalee Oromiyaa garagaraatti lolli waraana bilisummaa Oromootii fi humnoota mootummaan bobbaasu gidduutti gaggeeffamuu jabaa ta'e itti fufuu jiraattonnii fi maddeen waraanichaa himanii jiru. Wallaggaa lixaa aanaalee Najjoo Jaarsoo fi Baaboo Gaambeelitti guyyoota 3 kana keessatti lolli jabaan gaggeeffamuu kan himan maddeen odeeffannoodha. Lolli diroonii uummata nagaa adda fo'uudhaaf hin danda'amnes raawwatamee jiraachuu himan jiraattonni lolli tibbana mootummaan aanaalee to'annoo isaa jalaa baan deeffachuu fi caasaa mootummaa diigame bakkatti deebifachuudhaaf jecha kaayyoo jedhuun humnoonni waraanaa lakkoofsaan guddaan kallattii garagaraa irraa garasitti obbaasu hordafee kan eegalameera jedhan jiraattonni haa ta'u malee kaayyoo kana fashaleessine jirra. Lola guyyoota 3 itti fufinsaan gaggeeffamee ture irrattis injifannoo guddaa waraana mootummaa irratti argachuudhaaf dandeenye jirra jedhan miseensonni waraana bilisummaa Oromoodha. Haa ta'u malee injifannoo waboon ibsachaa jiru kana irratti gama qaama mootummaatiin deebiin kenname hanga ammaattis kan hin jirre yoo ta'u jiraataan magaalaa Najjoodhaa haalicha itti dhiyeenyaan hordofaa jiran gama isaaniitiin humni guddaan Najjoo buufatee ture gara aanaalee Jaarsoo fi Baaboo Gaambeelitti obbaafamuu fi lolli jabaan gidduu kana itti fufinsaan gaggeeffamaa turuu mirkaneessee jira. Dhumaatii fi kasaraan waraanaa jabaan loltoota mootummaa mudachuu kan himan maddeen humnoonni mootummaadhaa aanaa Jaarsootti haleelame ofirraa dachee aarii isaa uummata nagaa irratti ba'aa jira kan jedhan jiraataan aanichaa dararaan waraanni mootummaadhaa uummata magaalaa Najjoo irraan gahaa jiru hammaatee jira jedhan. Gama birootiin mootummaan humnoota lafoo naannichatti obbaasuudhaan dararaa uummata nagaa mudataa jiru cinatti haleellaa diroonii uummata nagaa adda fo'uudhaaf hin danda'amne raawwachuu itti fufee jira jedhan jiraattonni haleellaan dirooniin kaleessa aanaalee Jaarsoo fi Baaboo Gaambeel gudduutti kan argamtu bakka warra jirruu barkoo jedhamtutti raawwatameen uummanni nagaa miidhamu
yo tikate namon sa diaje famofi namon sa diammo mi taati maraf taati lamu ibsan omni warana guddan ite ofinsan gidduka lafi lita bijatira kalatti gimbi fi asosatin karsetti obba fa majiraachu kan imammadden dolliko ne tofinsa kabachu akamalu salon ni mulni sujadan halmo alfakatun qotna shawaki balita ana amayya kastatti kalesa lolli guddan omnota motummati fi warana bilsumma oromo gidduka gefame olo jiraton ni ani tamir karesani jiran lolli kun iddo ali babbo jiram tutti kalesa gana masa asadika bihanka saacha de tole tofin sanga ge fama turu kani mamanden kasara warana jabao nota motumma irragao ibsan lola kanaf homno ni motumma ala koftan guddan kara setti obba fama ture lola gege fama ture odda fetis homno ta motummatin alellan jabam mudachu fi gama warana bulsumma war motinis mi dan dakabe jiraachu argila jadan jiraatonni lola gudda kale san tet gege fama ture mboda warani motumma ra dabalatan kara setti gurma ya ture ummata na ga walit kafudan de rai ratti qorran gubabul che ummanne guyya arran tana kanalle akasumatti dirra ratti walit ka mejra kan jalan jiratan anitta tiane wa yada mehim beknu kanafu alli jiru nu yade se jajadan warana kanaf lol tonni kar setti obba famanis isan afana mara dubatan tau umni adda polisi oromi atiste polisi ridile ke sakan injirre tau himan guyota murasan dura motumman kon ko atashan tami olin warana garana amma jatti fe akature namon ni jan argani manijal afin umman ne oromo dafen finne raqabu motumman kara hera waten debisu dabunsa adem saw matan ofisi su daf biltigna rawata jiru tawo himan gafi wanum matoromo akaburu atlakka man kessa dim finfinne da gafi siyasa dinak defi awasum ma wante debi heran de garami argachutu mala fitrani jiran heramotum ma republic of federal wa demokrata wa ethiopia ratitum me kan jiru kayet ni oromian faida da finfinne ra argachu qabdi jadu hika sera da budan wagot sodomi olive o kanfame falla kayet cha finfinnen oromia ra fayera ma turte an uro oromia tv bu fata gamta afrika kan ta teson diploma ta ta fi embassy la finfinne la faqon nambul to ta oromo ratti bal achudan oromo fi ada sa ofra di bacha harra ge sejerti finfinne ngiddu gala qabso oromo tawdan makan ishe akuma wamamu sababa qabso oromo isa gudda tawdan gaba siyasa biyetti kasatti wal harkatti kamu egalun barota la kof sejra barakum ala mafi quda afur master planning kin dawa maga afin finne balle sudaf di ati atures diddafi falma ummata balda oromo tim fashala ayature warraksi fin finne sababa ifate doyes danga dere fachudan jijira ma siyasa biyetti tif sababa te umman oromo da gole afran ra gafi fin finne ra kabu sagale tokkon dagesi sudan fin finne kan oromia fi magala guddona oromia ta usa heran akai kar gatub te kafi guddan rasa satro dabate gafacha ture pore hera motumati nannon oromiatis finfinnen te so bucin safi magala guddona oromia taun akatajajiltu raga bahamajra herri motumana oromia kan amirkanestus garu herri federatis kayeta kana ofke satti akakabatus motumana oromia di badata sefi tasisa jiru sinqabu jachu dan komata majra gafi oromoda inni bura ababi yummati fi finfinne ilalchise baratan oromo lubbu itti warege hayun itti namudan gafata turan amalle bi fay mallen ya roba tan tarti fa majru tumulata ramon il man isa man nem bar nota fin finne ka satti afan isa tin bar fi vachura fa akko mirga kabutti magala han dura la fasa rajru fi te somotum ma sa ta te ka satti ala bana no sa farsun mirga her ri kanuf ko fo so intane mirga wo man kabuda ataw male bil tiginnan oromia ga fi oromo fi de mota siyasa dinak de oromo kanen akka fin finne ila chise ga fi fi de bi kutta era kapi sudan ummaticha utubu daf amati ta isa jiru qabachu abu satis komi daf isa satile jira tumanna noromia ejenno finne ratti kabu efto minan ibtu tu irajra ta kan jalan kektoni fen finnen of dan deste yo kam fedala jalatti of dan gestun kam bulto oso intane harki motumman oromia le bucci sakesa akasenu jaffen oromia da dibba gochu qabachu dan hayyoni dubbatan kunis adem ta serafi erawa ten magalan guddonna noromia finfinne te amma jirtu murte summa fi bulci sa magala ti madala sa ga fi oromo giddu gale faccudan akka taw ta isa jadu rogeyin fi won oromo akka burat lakka man kessa de finfinne ga fi siyasa di nagde fi hawa summa da wan tef de bi heran de garami argachutu mala fi dirani jiran tintal ton ni siyasa ti fi rogeyin media sirna ma angor rejiru kana kan fide ga fi mirga babi yumma waramon finfinne ratti qabu wal qabate finfinne turen akate ibsan tin talan siyasa yaya bashir yara gababa
dimana kena wal kabate barresan amas gafi dora moda fanfinna rati kabuk absogo da majiru kesati buuraha doda wariango rajuru yora moda fajjachu da ferak abate gafi kana kara serawat fala itti goru danda jachu dan dubbate o manni yora moda mirga babi yumma magalati rati kabufi mirga herri motumma kenne fitti fayyada mudan gafi sa afanta kon itti ufu kabate churanis damejra